Hayi doktor akkami? Nagaya galata rabbi maal haajamte maal si gargaarra? Doktor arraba kana na qabee dubbachuu dadhabee bar. Maali hojiitti baay'ifte? Doktor jechuun kee? Eelaal jechuun kiyya haasawu itti hin baay'isin ati haasawu itti baay'innaan inni kan si dhukkube. Doktor anama qorichuma naa kannaafiin dhufee qoricha naa kannaa isin. Amma qoricha keessattan hima yeroo dheeraadhaaf hafuura fudhadhu haasawu hin baay'isin jechuu. Maali doktor utuu arrabni koo akkas bokkakee jiru boqonnaa qofa naaf ajajju qorichas itti naaf dabalaa malee. Lakkii kan inni bookee akkas ta'eef waan hojiin itti baay'ateefi ati garuu hojii itti hin baay'isin. Bara 2015 kanatti jireenya kee bakkalcha barii caalaa haa ibsu. Abdiin kee fiixaan siif haa ba'u, abjuun kee haa milkaa'u, guddinni kee akka biiftuu olaa haa deemu, barri kee eebbifamaa haa ta'u. Deegaa soori malee hin deekin, diinni kee miila siif haa dhiqu, ulfinni kee guddaa haa ta'u. Barattoota harka tokkotti qaruuraa 5, harka kaanittis qaruuraa 6 yoon qabadhe maaliin qaba jechuudha? Barsiisaa rakkoo dhugaatii qabdi jechuudha kaa.